Nagaa Waaqayyoo Waaqa jiraataa isiniif haa baay'atu. Biyya keessaa biyya alaa teessanii dubbii sagalee Waaqayyoo kan dhaggeeffattan akkasuma waldaa Phini'eel jala kan jirtan tajaajiltoonnii fi tajaajiltoonni hundumti keessan nagaa Waaqayyoo nagaa isiniif baay'ise jechuun jaalladha. Waaqayyoo isin فرديك أجلالاتي واقن يوقنا بوتك سجرا وما دقتي دينك اتنفراسي لقاك بكيت واسا مرقك تايف الموف دندادا قباسا واقن يودك ودك سركس جرى دمك هدنون سيني كمين اندي بيا بوجونك سيفا ما يبدي جراي عندي شوكولاتة تابدين كتو بوبازا جنقلي بوبي هماسين بوتو مادي قمتو إسا بركان جرينيان قمري سيف جيرا سيناكي سيجبي سران قوري سيفا ما يابدين جراي እግዚአብሔር ይባርካችሁ በሰላም ወደ ቤታችሁ መሄድ ትችላላችሁ በዓሉን በደስታ ደስ ያላችሁ ከቤተሰቦቻችሁና ከጎረቤቶቻችሁ ጋር ማሳለፍ ትችላላችሁ እናመሰግናለን ሰው በጣም የተደሰተው በዚህ በአመት ሰዓት በዚህ በበሽታ ሰዓት በችግር ሰዓት ማንንም ሰውን አንድ ሊትር ዘይት መግዛቶ ዝም ብሎ የሚውል ሰው አለ ዳቦ ሳይጋግር የሚውል ሰው አለ ዋናው ነገር ነው የተገኘው ዘይት ዳቦ ደግሞ ሌላ ሽንኩርት መግዣ ጭምር ተገኝቶ መሄዱ በጣም ደስ ይላል ስለዚህ እኔ የምለው እግዚአብሔር ይባርካችሁ አብዝቶ ይባርካችሁ ተባረኩ የፍኒኤል ቸርች ያዘጋጀው በጣም ልዩ ነገር ነው እነዚህ ወገኖችን ደግሞ እነ ነብይ ለሜሳ እነ ነብዩ ጌሳ በጣም ነው እኔ አቃቸዋለሁ በፊትም እነ ነብይ ደጀኔ እግዚአብሔር አብዝቶ ይባርካችሁ ሁላችሁ ነው ወንድሜ ተባረኩ በጣም ነው ደስ የሚለው በቃ ሰው በቃ አመት ባለው አሁን በጣም ነው የተደሰተው ምክንያቱም እኔ ማቃቸው እንኳን አሉ ልጆች ይዘው የመጡ ቤታቸውን አቃለው ምንም የሌላቸው እዚህ አካባቢ ላይ ያሉ ሰዎች እኔ ማቃቸው ሲመጡ በጣም ነው ደስ ያለው ተማክራችሁ ነው ሰው ሲል በጣም ደስ አለኝ እና ዞራችሁ የተቸገረውን የተጎዳውን አይታችሁ መዝግባችሁ ይሄንን ነገር በአመት ባልን በማስደሰታችሁ እግዚአብሔር የሚያስደስት ነገር ይስጣችሁ ተባረኩ
nuti kennuu karaa gubbaatanii kanan argannaa Yesuus Kiristoos isin Sagalee tilqoo. Rabbiin yoo harka guutu isin waan nu gargaarsa guddaa isaa haa godhuu jira harki keessan guutuu hin ta'u dalgaan ayyaana gaarii dabarsine ayyaana gaarii ittiin dabarfannee Yesuus Kiristoos isin haa guutu Waaqayyo isin haa guutu Rabbi isin haa guutu isin keenta isin haa kennu amat baala gaarii ta'anii argaana Waaqni mana keessan guutuu haa godhu Waaqayyo waliin ta'u. ተባረኩ ለዚህ ስለረዳችሁ ተባረኩ በተቸገረበት ጊዜ ስለደረሳችሁ ተባረኩ እግዚአብሔር ይባርካችሁ ለዚህ ታላቅ እርዳታችሁ እናመሰግናለን Nagaa Waaqayyoo Waaqa jiraataa isiniif haa baay'atu. Biyya keessaa biyya alaa teessanii dubbii sagalee Waaqayyoo kan dhaggeeffattan akkasuma waldaa Phini'eel jala kan jirtan tajaajiltoonnii fi tajaajilamtoonni hundumti keessan Nagaa Waaqayyoo nagaa isiniif baay'ise jechuun jaalladha. Waaqayyoo isin eegee Waaqayyoo isin wajjin ta'ee Waaqayyoo karaa hundumatti nu gargaaree inni guyyaa har'aa akka dhaabbannee isa galateeffannu godhee maqaa Waaqayyoo kan eebbifamu haa ta'u. Akkuma beekamu waldaan Phini'eel guyyoota kana keessatti Waaqayyoo mijeessee fi qajeelchee fi maqaa waldaa Phini'eeliin kennaa jaalalaa yookiis immoo warra rakkattootaatiif gumaacha gargaara isaan godhanii baay'eetti gammanne sababa kanarraan kan ka'e waldaa kana jala kan jirtan hundumti keessan Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu jechuun jaalladha. Ana obboleessi keessan nagaa buluu qabaa gooftaan nagaa nuuf kenna galataa fudhatu sagantaa kana dadeeffatee kallattuun dubara teessanii dubbii sagalee Waaqayyoo kan dhaggeeffattanii fi sagalee Waaqayyoo iddoo tokko nu dubbisaa innis akkas jedhama jedhama qulqulleessaa kan nama sirrii dubbisu raajicha Isaayaas boqonnaa